Sodaa gosa sadii. Tokkoffaan sodaa namaa, lammaffaan sodaa jigiisaa, sadaffaan ammoo sodaa dogongoriisaa. Waan qabatte san sirriitti itti aman, kan jijjiirama fiduu danda'u ati itti aman, jireenya keetii akkasi jijjiiruu danda'u ati aman, dhaloota jijjiiruu akka danda'u ati jalqaba aman. Maannaan jedhanii mana si teessisa. Namni waan sin jedhu waan hin dhanneef jigisa sodaatuu hin qabnu. Wanni sodaatuu qabnu jennee achi hafiisaa. Deemee waan kana naa milkaa'uu dhabe hoo, deemiiti yaali, milkaa'uu dhabdee galtu sii wayya. Yaalii san keessattuuti milkaa'inni waan jiruuf. Dogongorri mallattoo ati hojiirra jirtu hamudhisu keessaati isa tokko. Wanni ati dogongortee fi waa hojiirra jirtu hin dogongora jirta jechuun waa hojaa jirta jechuudha. Dogongorteeti irraa sirreeffatu dhabiisa sodaadhu malee dogongoriisa hin sodaatin. Aan qophii kana kan isin dhiyeessaa jiru obboleettii teessan hin seene birbisaa yoo ta'u, ogeessaan kaameraa ammoo Naa'ol Goobanaa nu faana jira. Qophii keenya hanga xumuraatti akka nu waliin teettan isin gaafanna, turti gaarii. Mata dureen guyyaa har'aa ammooni gufoowwan milkaa'ina kennaa. Wanta hedduu godhuu barbaannu hin jira. Addunyaa kana keessa milkeessuu wanti barbaannu baay'eedha. Isaan san akka hin milkeessine, isaan kan gara addunyaa akka baasuu hin dandeenye, isaan kana gara biyyaa akka baasuu hin dandeenye wantooti nu tolchanu maal maal fa'aadha kan jedhu. Inni jalqabaatiif inni tokkoffaa soda. Sodaan kana keessa ammoo sodaa gosa sadi ilaala. Tokko sodaa namaa, lama sodaa jigiinsaa, sad sodaa dogongoriisaati. Sodaa gosa sadi. Tokkoffaan sodaa namaa, lammaffaan sodaa jigiisaa, sadaffaan ammoo sodaa dogongoriisaati. Hundi keenyaa waan godhuu barbaannu hedduutti jira. Garuu waan kana kan tolchine wanni nu hidheeru maani inni adani inni guddichi sodaadha. Sodaan namoota hedduu akka isaan waa isaan keessa jiru hin baanyee fi qabeera humna isaanii. Akkuma kana ammoo sodaatuu dhabiisa ammoo namoonni hedduun waa isaan keessa jiru baasanii addunyaa kana akka isaan gahanuu fi humna isaaniif ta'eera. Sodaa namootaatiin kan jedhu jalqabna. Ilmi namaa gaafati waan dansaa tolchitellee, gaafati waan gaarii goote immoo waan gaarii godhuu dhabdullee waan siin jedhu hin dhabu. Waan gaarii qofa gooteef himote, waan gaarii godhuu dhabde, waan gaarii dogootelleeti namni waan siin jedhu hin dhabu. Maannaan jedhanii mana si teessisa. Namni waan siin jedhu waan hin dhanneef ati teettullee namni waan siin jedha, ati kaatullee namni waan siin jedha. Ati waan gaarii gootullee namni waan siin jedha, ati waan gaarii godhuu dhabdullee namni waan siin jedha. Namni waan siin jedhu isaa yoomillee hin dhisu. Haga lubbuun lafarra jettu namni waan siin jedhu hin dhaasisu. Namni yoo waan siin jedhu dhaaba seeta. Gaafati boolla seente dubbii dhaaba. Guyyaa sanii yeroo dhumaatti si haasessa. Yoo waan sarara achi dabaru waa hojjetteetu addunyaa kana yoo qabaatte waan tokko tokko si haasa'uu danda'a. Garuu namni gaafati boolla seente dubbii teetu achuma si dhaaba. Haga lubbuun si keessa jirtu, haga ati sochootu, haga ati hojiirra jirtu, haga ati baatu, haga ati galtu, haga ati hojjettu waan siin jedhu hin dhabu, hinuma dubbata. Maaf afaan isaanii dubbumaa waa uumameeruufi wanni isaan dubbatan gaariillee hamaalee ta'uu danda'a. Haa ta'u malee tokko tokkoof ammoo dubbiin afaan haasa'isi amaleeffannaa waan ta'eef hin haasa'u. Ebelu maannaan jedha waan kana gaafa jalqabe, tajaajila kana gaafa jalqabe maannaan jedhani, waan kana yoo isaaf maannaan jedhan, namni waan siin jedhu hin dhabu. Waan namni siin jedhu laalisarraa yeroo keetu hin gubin, waan siin jedhu haa jedhuuti. Ati wanni ati hojjetaa jirtu kuni sirri haa ta'u, ati wanni ati yaaddeetu kun qotti sirri haa ta'u, ati wanni ati irra jirtu kuni karaa sallattee haa ta'u, waan san qofa adda baafadhu malee jecha arraba namootaa, deebii namootaa dhiis. Nami karaa dansaa qofa jiraatteef himati. Kanaan duraallee dubbadheera. Nami karaa dansaa waan jirtu qofaaf himati. Karaa dansaallee jiraattus, karaa hamaas jiraattuuf hordoftoota naddu. Hangaa tokko akkuma isiniin jedhe hordoftoota garuu gara lama. Tokko warra dansaa waan dansaatti qabaate si hordofaa, lammaffaan warri waa hamaa qabu ammoo ni yaadu waan hojjette si hordofa. Xiyyeeffannaan kee hordoftoota guuroo odoo hin ta'in wantoota hojjettu irratti ta'uu qaba. Nami maannaan jedha, namni waan siin jedhu hin dhabu. Ati waan si keessa jiru irratti guutumatti yoo itti amante namni waan fedhallee jedhamu jedhuu dhibaate. Isaan dhiis, nami sadarkaa lammaffaati. Nami waan keessa keeyyaatee ala deemuu dadhaba malee waan gubbaa kanaatiif akkamiin itti dhiphatuu danda'a? Kootii odoon keeyyaatee akkamiin baakkan jedha. Nama jechuun dubbii afaan namaa jechuuti kootii gubbaa kanaati. Kootii keeyyaatullee keeyyatuu dhabdullee hinuma baata. Nami kasi kollu gaafati kootii hin keeyyatuu odoon ta'in gaafati uffatan keeyyaatiin. Duwwummaan keeti gaafati duwwaa deemte lafa kanaati malee gaafa irratti waa irra dabalattee keeyyaattu miti. Kootii keeyyaattus hin deemta, kootii keeyyatuu baatus hin deemta. Kanaafuu arrabni namaa lafa ol si kaasuu hin qabu. Jechi namaa lafa Lafa si teessisuu hin qabu. Waan si keessa jiru qofarratti guutuma guutuutti waan si keessa jiru sarratti shakkii tokko ala itti amani malee ebelumaan naan jedha, ebelumaan naan hin jedhin. Ebelu dhiiseeti haati illee wasiin jedhuu dandeetti, abbaan kee wasiin jedhuu danda'a, nama takka malee amantuu wasiin jedhuu danda'a. Waan fedhan haa jedhanuuti. Atummaa waan sarra aman, atummaa waan hojjetu sun karaa sirrii haa ta'u, yaadummaan kee yaada dansaa haa ta'u, faaruun kee qofti faaruu nama gammachiitu haa ta'u, hojii ati hojjettu qofa hojii sirrii haa ta'u, hojii ati hojjettu sun hojii waaqaa wal si faallessu qofa hin ta'in. Kanaafuu namni maannaan jedhaa odoo hin ta'in wanna hojjetaa rukummaan fakkaata kan jedhu qofarratti xiyyeeffannaa godhuun si barbaachisu. Gufoowwan milkaa'insa keetii tokkoof tokko maannaan jedhani. Lammaffaan ammoo jigiisa sodaatuudha. Otoo hin jalqabin namoota hedduun odoo yoo akkas ta'e hoo, mucaa kana waliin jalqabee yoo na dhiise hoo, barumsa kana jalqabee yoo jige hoo, hojii kana jalqabee yoo naa milkaa'uu dhabe hoo, wanni kun ta'e yoo akkasi naan jedha hoo, yoo an dhaabbadhu yoo akkana naan jedhe hoo barsiisaa, yoo akkasi naan jedhe hoo warri, yoo akkasi naan jedhe. Aa'a. Waa isaan si jedhan jigiisa qofa hin yaadin. Deemee yoo waan kana naa milkaa'uu dhabe hoo, deemiiti yaali milkaa'uu dhabdee galtu sii wayya. Maaf jennaan yaalii san keessattuuti milkaa'inni waan jiruuf. Jigiisa sodaatuu hin qabdu. Namni takkattumaan lafaa ka'ee guddatee sadarkaa dhagee kan namni geeru hin jiru. Tokko jedhanee, lama jedhanee, sadi jedhanee, afur jedhanee laakkaane sadarkaa dhatanaatiin gahane malee namni lafaa ka'ee sadarkaa dhatanaatiin gahee guddaa kanaan gahe tokkollee hin jiru. Martinuuti tokko jedhee jalqabee lama dhee itti seene. Martinuu jalqaba daa'ima ta'ee eega dhufeen duuba wanta silaa keessa deemuu qabu hunda deemeen duuba sadarkaa kanaan geera malee ka'ee odoo hin jigin namni dhaabbatee deemeeru tokkollee hin jiru. Yeroo daa'imummaa hin jinne isin lafa dhoonne lafa hin jinne marti isaanii jiganii ka'iisaa fi takkattummaan namni luka lamaan dhaabbatee ka'ee hin jiru. Jilba kanaan deemnee harka kanaan deemnee sadarkaa itti aantu miila kanaan deemne. Miila kanaan deemisaafuu takkattummaa ol hin kaane. Martinuu sadarkaa dhatana geeru guddina lakuma kanaa takkattummaan namni geeru hin jiru. Durummaa ta'ee dandeettii biraallee ta'ee wanta keessa jiru kamiyyuu namni takkattummaan kanaan geenyu jiru. Namni marti tokko dhee lama dhee jalqabe. Sadi dhee itti fufe malee namni tokko jedhee takkattumaanii sadarkaa dhatana gee takkattiin hin jirtu. Jigee jigisa sarraa jedhee mee namatti dureeyyii deemaa gaafadha. Jalqaba as dhufiisa keessaniin dura akkam ture adeemsa keessan jedhe. Birri 1000 jalqannee, birri 2000 akkana ta'e, birri shilingiin jalqannee, waan saniin jalqannee, sallee kasaarree, sallee dhannee, tanallee teenee dheeti. Namni takkattumaan mee warra mana war fudhannee rangaa hedaa gaafadha. Takkattumaan sadarkaa dharra ga'an tanan ga'een achi seennee akkana hidhee gaafadhee guyyaa sana didattee guyyaa kana didatee kun keessa seenee achiin gadhaa kutadhee waan gurguddaa si argita kana mulu jiginsa odoo sodaatanii wanni kun yoo akkas ta'e hoo jedhan odoo deebi'anii jiraatan sadarkaa dharra kana namni hin gahu ture. Namni hundinuu maan ta'eetan waa isa gaafatu kana riiskii sammuu fudhateeti sadarkaa dharra geeru kanaani gaaneeran. Kanaafuu jigisa sodaatuu hin qabnu. Wanni sodaatuu qabnu maali? Jennee achi hafiisaadha. Akkana dhabeektoti haa sodaatuu qabdu sodaa odoo hin ta'ini jiddee achi hafiisa sodaadhu jedhan. Namni jigeeti lafaa tola qabuu hin qabu jedhan. Jiddee kaatee ofiiftee bahuudha. Ebelu jigeera addaachi nama hin ta'u, ebelu jigeera addaachi nama keessa hin bahu. Aha, jigiisa keetii mata ka sodaatuu qabdu. Jigiisa ebelu jigisan dhaggitee ati illee kabelu jigeera naan jedhanii maqaa na balleessanii odoo hin ta'ini jiddeeti lafaa kaatee garagaltee barattee deemtee itti fuufisa sanirrattidha xiyyeeffannaa kennuu qabdu. Jigiisi siin hin jalqabne martinuu jigaatuma ka'eera. Kanaafuu jigiisa sodaatiis akka ati hin milkoonne wanti si godhu keessaati isa tokkoffaadha. Inni sadaffaa dogongora sodaachuu. Odoo dogongorri sadarkaa dhaga'an kana namoonni hedduun ka ga'aneeranu hin ga'an turan. Dogongoranee jiganee wantoota hedduu keessa seenaniin duuba dogongora sarraa baratanii adhaan ga'ane. Dogongorri mallattoo ati hojiirra jirtu hamudhisu keessaati isa tokko. Wanni ati dogongortee fi waa hojiirra jirtu. Odoo waan tokko hojjetin taate waan tokko hin dogongortu turte. Waa hojiirra jirtuuf hin dogongorte. Hin dogongora jirta jechuun waa hojaa jirta jechuudha. Dogongorteeti irraa sirreeffatu dhabiisa sodaadhu malee dogongoriisa hin sodaatin. Waan kana naa godhe yoo dogongora hoo. Wanni kun innaa si akkasinarraa teetu. Teetuuti maa lammaffaa baree akkasin hin teene irraa barattee garagalta. Teetuuti yoo akkas jedha dubbiinti yoo akkas teete. Teetu rakkoo hin qabu. Addaa tana yoo amma luqqisuu dogongoro. Dogongorri rakkoo hin qabu. Barii garagaltee waan midhaasituufi gari barii garagaltee waan sirreessituufi addaa tana dogongore. Adda dogongortee jechuun gaafuu dogongortachuu miti. Bara kutaa sanii akkana dogongorte, bara kutaa kana akkana dogongorte, waggaa addaa lama akkana dogongorte, adda immoo dogongora gosanii irra hin jirtu. Addaa waan dhibi dogongoruu dandeetta. Yoo maanirra jiraatte, yoo hojiirra jiraatte. Dogongor mallattoo hojiirra jiraachisa keetii agarsiisu. Ebaluu dogongorte jedhee akkana inni siin jedheefi sana jettee mana hin ta'in baga dogongorte hojiirra waan jirtuufi mana ta'e isi keeti bee waan tokko akkati hojjanne si gochisiisa. Waan yaaddisan dogongora sodaachis keeti waa hirriddeetu hedduu isaa lammaffaa akkasitti hin deebine si gochisiisa. Kanaafu dogongora sodaachisi akkati hin kaan akkati waan sanii hin baan wanta gufuu sitti keessaati isa tokko. Dogongora sodaatiisi milkaa'insa wanta si qabu humna si qabu keessaafi isa tokko. An jireenya kiyya keessaati wantoota godhu kamiyyuu guutuma guutuutti akka isaan waan ta'aniif kullee waan sirrii ta'eef sullee waan sirrii ta'eef kullee waan akkas ta'eef jedheeti qofaa mati kaasoo jiru. Yoo haadha sirrii ta'uu dhabaallee sirrii ta'aa deemaa jedhee waa herreguuf malee sirrii ta'e isa dhabisa kiyya herregaa sodaataa inna herrege waan tokkoyyuu hin tolchu. Garuu hadhaa tana qubee san dogongoreera bakka bariin sirreeffadharee hadhaa tana jecha san dogongoreera bariin sirreeffadharee hadhaa tana akka san jecha san jedhisa kiyyaanii namoota akkasii dubbattiisa kiyyaanii dogongorreera barii hin sirreeffadha hadhaa tana qormaata waan sanii na baradhu qormaata san ergan barii hin sirreeffadharee qo'adhee wanni hin sirreenne wanni ati dogongorte akkatti isin jirtu waan sirreessuu danda'u akkas jedhuun qaddu turte akkamii akkana jetta bakka ammaa tana jedheera wanni sun teessa dabarteeti garuu lammeessuu akka hin jenneefi yaalii godhuu qaba maran godha malee akkas waan jedheef gaa tokko dogongorte waan nan jedhaneef akkas waan nan jedhaneeti mana fadheen ta'e ammallee baa yaaliirra waan jiruu sanuu dogongore. Kanaafu gufoowwan akkasii waan barbaaddan san hin tolchine wanni isin godhu keessaa inni kuni dogongora sodaachuudha. Dogongora mallattoo hojii keetiiti. Ilaalcha akkasii tokko qabadha. Hadhaa tana waan kanaa dogongortee jechuun gaafuu waan kana hin dogongorte jechuu waan hin ta'inii fi sirreeffataa deema. Deebii namni si kennuuf ebalu akkana ta'e ebalu waan kana gooteeta wanni kun si hin ta'in waan kana dogongortee tannaa dhanne haa ta'u jedhi fudhadhu namarraa. Eega fudhatteen duuba lammaffaa hin dogongoruu odoo hin ta'inii bifa kanaan hin dogongoruu jedhe. Hojiirra jiraatte ammallee waa haaraa na jalqabdee dogongorte. Waa haaraa waan hin beekne irra dogongoraa deemta. Garuu hadha dogongortee jechuun maal jechuu miti siin jedhee gaafuu dogongoraa deemta jechuu miti. Milkaa'ina keeti wantoota si qabu wanta barbaadde akka hin goone wanni si godhu keessaati inni tokkoof tokko akka isin jedhe sodaa gama sadii ilaalleerra tokkoffaan nama sodaachuu jenne lammaffaan jigiisa sodaachuu jenne sadaffaan dogongora sodaachuu jenne. Sodaa wanni dhantuuni waa isin keessa jirtu akka isin hin baanye humna isinirraa qabuu danda'a. Kanaafuu haga dandeettan hundarratti sodaa dhabisaa fi yaalii gootan muluu godhuu qaban. Wantoota nu keessa jiran akka nu milkeessuu hin dandeenye warri nu tolchu tokkoof tokko inni soda jennee ilaalleerra. Amma ammoo akkamiin waan barbaadu dandeenyu san milkeessuu ittiin dandeenya. Ka'ee waliin ilaalla. Inni tokkoof tokko waan qabatte san sirriitti itti aman jalqaba atitti aman wanni kun akka inni jijjiirama fiduu danda'u atitti aman wanni kun jireenya keetii akkasi jijjiiruu danda'u ati aman wanni kun dhaloota jijjiiruu akka danda'u ati jalqaba aman hojiin kun akka jireenya kee jijjiiruu jalqaba ati aman waan si keessa jiru san yoo atitti amanini namni dhibiitti amanuu hin danda'u ati itti aman hagam itti amamteet akka namni si amanu qabattee deemisa keetiin dura jalqabatiyyuu sirriitti itti amanuu qabda. Ebelu waan kana maan jetta waan kana irratti hin jedhin jalqabatu waan kanarra waan jettu lafa kee haadhu ebelu wanni inni jedhu waan baca namni akkuma bifa fi yaadi isaa garaagara waan ta'eef yaada garaagaraa si dhiyeessa. Yaadota isaan si kennanu yaada isaa lammaffaadha. Yaada ati fi kennitu yaada jalqabaati. Waan sarara sirrii aman waan gobattee baate sarara aman faarfannaan na ta'e akka nama jijjiiru sirriitti itti aman lallabaan na ta'e akka jireenya nama jijjiiru sirriitti aman hojiin na ta'e akka itti jijjiirama fiduu dandeettu sirriitti itti aman waan qabatte sarratti yoo sirriitti itti amante nama dhibe amansiisuun si dhibu. Gaafa waan qabatte sarara sirriitti itti amanini nama dhibe amansiisu si dhiba. Maaf atu sirriitti amanne ree beekaan tokko akkas jedhe waan tokko karaa gabaabaatiin nama ibsuu yoo hin danda'ini wanni sun si'iifuu galtee hin jirteedha. Waan tokko waan qabate tokko karaa gabaabaatiin yoo nama san ibsuu dadhabde si'iifuu hin galleedha. Kanaafu jalqaba wanni sun si'iifuu haa galtu. Jalqaba wanni sun si'iifuyyuu sirriitti haa seentu. Gaafa wanni sun sirriitti sii galte gaafa wanni sun sirriitti si seente nama dhibi seensisuu dandeetta. Waan qabatte san sirrii amanu. Lammaffaa sodaa balleessi. Sodaan akkuma isin jedhee milkaa'insa kee akka hin tolchine wanni si godhu inni guddichi soda. Maal sodaatati? Yoo sodaan barbaachisaa ta'e waaqa sodaa kasanirra dabare nama sodaatin nama kabaj ulfina namaa malee kenni eenyullee kabaj guddaa kabaj diqqaa kabaj beekaa kabaj wallaalaa kabaj ka danda'u kabaj kan dandeenye kabaj maafi kabaja waa inni nama ta'e qofaaf kabaj namummaa isaa qofa kabaja isaa malee kabaj garuu hin sodaatin. Sodaatu kan qabdu ka sodaatamuu malee waaqa tokkocha qofa sodaadhu. Nami gaafa nama sodaate namaa jiraata. Nami gaafa waaqa sodaate waaqa jiraata. Waaqa jiraatiif hamaan godhuu qabda. Waaqa qofa sodaadhu. Ka sodaattu maani? Cubbuu sodaadhu, hammeenna sodaadhu, jallummaa tolchisaa sodaadhu. Yoo Waaqa sodaatu ta'e nama sodaatu, namni nama sodaatu Waaqa sodaatu, namni Waaqa sodaatu nama sodaatu. Waan gootu tokko wanni sirrii innaa ta'e irratti amane tolchu. Namni waan sirrii hin ta'e tokko gaafa tolchu arrab isaan beeksisa, fuulli isaa hin beeksisa, hollaa baceessa, wanti inni godhu martinuu bitaa nama galchisiisa. Wanni ati qabatteetti sun sirrii hin ta'e wanni sodaatuuf tokkollee hin qabdu. Namni waan dansaa tolchuu fi hojii ifaa tolchuu fi nama hin sodaatu. Hojiin dukkanaa na dhossi waan duruu jettuu fi hin dhokata, na dhossaa jedha. Dubbatuun sodaata, tolchuu hin sodaata, wanni kamiyyuu akka inni sodaatu gochisiisa. Maaniin hojiin sirrii hin ta'in, hojiin sun sirrii yoo hin ta'in hin jalqabin, hojiin sun sirrii yoo ta'e tolchi, jalqabi, itti fuuf. Nama wanna takka sodaatu gochisiisu wanni sun duruu waan si'iif malee waan hin ta'initi. Wanna takka sodaatu gochisiisu waan si'iif iyyuu adda malte waan hin ta'iniif. Hojiin dukkanaa na dhossetti, hojiin ifaa waan tokko sodaa tokko alaayyuu akka gochoonni si gochisiisu hojii ifaati. Kanaafu sodaa ofirraa kee, namni waan fedhe jedhuuti, waa isaatti tole jedhuuti, maannaan jedhanii lafa kee, namni waan sun jedhu hin dhabu. Jiginna hin sodaatin, dogongora hin sodaatin, jalqabi. Adhuma kana waan godhuu barbaaddu kamiyyuu tolchi. Dogongora sodaachuu, jiggisa sodaachuu, jecha nama sodaachuus duubas deebisa malee duras deemsisuu hin danda'u. Kanaafuu jabinni keeti tokkoof tokko sodaa dhabisa waan ta'eef hin sodaatin. Inni sadaffaa waan jaaddesan adhuma kana jalqabi. Jalqabisi milkaa'insa keessaa karaa tokkoffaati. Yaaduun duwwaa waan tokko si godhuu hin danda'u. Gaafuu yaadda, bara dabareellee yaadda, akkasi godhuu yaadeera, ammallee akkasi godhuu yaadeera. Waan kana sila yaadi qotti maan nu godhu, adhuma tana jalqabi. Waggaa 2 akkana godhu, waggaa 2 8 tana jirtu si dhufaati. Wagguma dhaa tana ammuma tanaayyuu waan ta'e yaadi. Yaaddis qofti bu'aa si hin qabu, adhuma tanaayyuu jalqabi. Waan diqqaa ta'e moo waan guddaa ta'e waan san godhuu barbaaddu sanii fi adhaa tana waan ati godhuu qabdu waan jiruuf adha jalqabi. Cadhittee akka yeroo xiqqeennummaan jirtu akkana ta'uu fedha, waan san ta'uu fedha. No no no, fedha qofa dhiisi, gocha jalqabi. Maan godhuu qabda adha tana, adha sirraa maan ta'e gama waan sarara tarkaaffii fudhadhu. Yoo adhaa tana gocha jalqabde waan sila boruu ta'uu barbaaddu san takkattummaa ittiin ga'uu, milkaa'insa san ittiin ga'uu danda'a. Namni tokko intala tokko fuudhuun dura maan godhuu qaba? Adhaa tana haaseffatuu qaba. Adhaa tana waan godhuu qaba, muluu wal qo'atuu qaba. Adha waan godhuu qaba, daa'ima uumachuuf waan godhuu qabu qaba. Gaa'ila seenuu waan godhuu qabu qaba. Dureessa ta'uuf waan godhuu qaba tana. Adhaa tana waan godhuu qabu, waan jalqabuu qabutti jira. Kanaafuu jalqabi, yaali. Wanni sun si milkaa'us milkaa'uu dhabullee yaali. Yaalii keessa beekumsa guddaatu jira. Yaalii keessa beekumsa gara garaa jira. Kanaafuu adhuma tana jalqabi. Gufoowwan sadiitii fi milkaa'ina karaa ittiin deemtu sadi ilaalleerra. Viidiyoo kana laaltanii akka waan hedduu irraa baratan abdii qaba. Namoonni hedduun viidiyoo kana laaltanii deebii naa kennaa turtan hunda keessan isin galateeffadha. Inni kun ammoo namoota hedduu akkasin sheerii gootan barbaada. Maaliif ennaa namoota hedduu isaanii waan isaan keessa jiru qabatanii hidhamanii waliin ta'aneeran. Akkamii akka baasanu bitaa isaanii galee bakka akkatti baasuu dandeettu karaa ammatti sitti hime kana. Akkati hin baanye wanni si dhoogge soda, akkati baachu karaan si fayyadamooni karaa ammas hin jedhe kana. Kun anallee karaa naa ta'e keessa isa tokko waan ta'eef jireenya kiyyeerallee hundaa'e isinii kenne. Kanaafuu hundi keessanii waan qabattan adhumaa kaafadha. Sodaa waan jedhu kana achumaan lafa keehadha. Jireenya keessanii adhumaa murtiitti kennadha. Viidiyoo kana ka fakkaatuun bifa biraatiin deebi'ee gara keessan akka dhufu abdii qaba. Waan itti haasuun ka barbaadanu mata duree biraa yoo qabaattane koomentii jalan nuu keehaa. Akka qophii xumura keenyaa waan nu waliin turtanii guddinee isin galateeffannaa. Garuu dhaloota biraallee akka inni ga'u sheer akka gootan, akka sabiskiraayibii gootan, akka ka yaada keessaniin cinaa na ejjettan isin gaafadha. Waan na waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraa qabadhee haga isin bira dhiyaadhu turtii gaarii.